nagaa keessanii akkam jirtu fayyumaa nagaa keessanii nagaa galata waaqayyo kabajamtoota maatii keenya warra taatan dhagfadha amma anatu nagaa gaafata anatu haasa'a dawwalamaa irra dirqirranaa xara gidhiifamaa hojjetu narraa fagaate irruma xara gidhiisi gadi gara kootiin kaatiin gara eelafatti qoy dhiisi baqqaa taa'uutaayis nageenyi jaalalli waaqayyo isin yaa baay'atu asuma teenyee isinitti deebine akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii baga ayyaana keessan geessan baga ayyaana xoomii qabaa geessanii lachanuu geessanii isin jaalannaa I love you so much asumarraa warri haaddisii maalaa godhan ela na golfisii garaana dhukkuba sirreessa aboo like share maalaa godhan gadi buusanii wala asumarraa warri haaddisii subscribe naa godha warri nuuf godha warri turtan like nuuf godha isin jaallannaa maalidha waa'ee wal fuudhuu keenya irra jirra paartii lammaffaadha paartii tokkoffaa san hojjenneerra yaa afaan sirriitti hin dudubbanne kaaqaxqaxu goonee dubbachuu gaa muudiin keenya gargar ta'e akkuma bifti keenya gargar ta'e kanaaf iyyuu maal gootu paartii lammaffaa kana yoo san dheebottanii nuu laaltanii nuu daawwattanii isa kanallee isiniin gadhiisa yoo isin diddan immoo sirriitti nan daawwanne ta'e immoo paartii saalanaa alatti itti fufaa amma maaliin jedha seetan afaan arabiffaati waan soorsaadhaan jedhutu jira isin fuulduratti waan akka inni jedhu waan akka inni godhu ilaalla. Hin danda'amu waan akka ilaalla sadaan booda waa'ee wal fuudhuu keenya itti fufnee haasofna jechuudha. Siinin jedha fuuldura isaaniitti ani arabiffaan hin dubbadha ati garuu fuuldura isaaniitti waan isin jedhe raawwatta. Arabiffaani? Jiraan arabiffaani jedheeta. Isaanin jedhin gaate. Isaaniitti arabiffaani ni maati immoo waan jedhu sana hin goota jechuudha. Sinan godha jedha. Okay, ishi tokko paartii waan tokko sitti mashi I love you my husband naa deebistaa jechuudha. Sin jaallanna. Sin jaallanna? Eenyuun? Maatii keenya warra taatan sin jaallanna. Sitti kolbuudhiisi. Okay, my habibi my galbi. Isin warra gaalota eegdanii. Rabbi waa'ee Isin arrabsaan. Ela, sini bicara. My husband, I love you. Masih. Ada bisa kau nak ada David mucang kau aja lah. Ada mucang kau dan jalan. Hab, ana white hab bente. Hai guys, jauh. Ada sisi bawah resan, ya seperti mana kan jadi bawah resan. Akas fakati di. Itu orang tu na David, ammallee arabiffaaniin wayin gaafadha isa ammallee wallaahi hadiisu innillee hin beeku iyyuu rakkoon qabu eshi maanin godha anayyuun xinnoo shinatti ulfaate waan jechi naa dhufuu dide maasitti ulfaate waan mucaa ergina katta akkasitti ulfaate qofa kana jedhu eshi erganii natti ulfaate excuse me nama dhiifama naa godha waan hin taane jecha waan hin taane miti na dhungadhu isin jechuuf isaa fuulduratti na dhungadhu buusa jedhama miti arabiffaan naa barreessana irraa badde buusa buusi asuna dhungadhu tosan na laalin asuna dhungadhu asuna dhungadhu hin jedhe natti asin jedhe iddoo kana hin jedhe urja isaati la urja isaa asuna dhungadhu Dina seetan illee biratti taasisuu hin dhufe aaru duraan itti yaadee jira viidiyoo kana hojjechaa jiru gidduudhaani kanaanin aarsadee jaalala akkasiitiin wal fuunee gaafa paartii lammataa isuma kanarratti haasoftaa fi paartii lammataan biraan jiru. Kanaafuu inni kun maal ta'e wal jennee kadhannaa kadhannee eeshi jettee dhuftee wal fuudhanii foon allichaa fi foon diimaa waxame nu eege. Anne dhiiga qoratamnee jaarsolii wallaa tokko nuu dhufee kan biraallee nuu dhufee farramnee dhiiga qoratamnee uffata bittaa gabaa qaaqii qaallitti kan jedhamu keessatti birrii nurkaa dhume gisee lama baankiitti akkana taasee mana jiiti gisee lama baankiitti deebinee birrii uffataa baasuu dandee namni wayii uffata fituudhaaf dhaabatee dadhabee birriin harkaa dhumnaan takka liizarii bita takka caammaa bita takka qabbi shiyyattu bita birriin harkaa dhumnaan nama meeqa taanee irra gaafsan? Nama afuri. 5. Qabataa hundee eenyutti wal fuune nama 5. Kanaafuu baay'ee seenaa mos argin hin jiru hoyyeen hin jiru. Wayyaa Namni hooyyee wayii itti fixaafi
uffata bitee birriin harkaa dhumnaan namni wayii akaakii kaallitti kan jedhamu innaa sana gaafa sanan arge dugda qabatee dhagaa irra taa'e. Maalaan godhatee harkaa fixadheen iddoo diggisiin hin jiru maal hin jiru Otoo wal fuunee manaan hin galle jechuudha haa kun hundumtu. Otoo manatti hin galin dhiiga qoratamnee dhiigni keenya nutsuu ta'ee hafuurri keenya nutsuu ta'ee gaalli ahaa dubbii biraa fidde kun. Waan biraa hojjetaa asumaan gaafadha hawaasa dhugaa baasga. Kanaafuu rakkoon hin jiru. Dhiigni keenya nutsuu ta'ee deemaa silaa dhiigni namaa booruudha. Jennee akkasittiin raawwatannee gaabichaa keenya qalabatii kaawwannee. Wal fuunee yoo gallummaa waan isinitti mamanni xiqqoo tokko namni nurraa bahu hundi du'u. Dubbadhu sodaatini nurraa bahu hundi warra sargii keessatti namni sargii adda addaa nama busha. Nurraa galuu didanii manni xiqqoodha firaashii iddoo nama buufanne. Firaashii lama qabna. Manni akkasuma bakka nama geenye. Amma nu geessu manitti. Nu wal kajeelle. Maal? Biddeena nyaachuu kajeelle. Daabboo nyaachuu kajeelle. Daabboo yoon bitashite gaafa keekii illee bitte naa hin dinneetu. Keekii jechuun akkasumatti sanaan booda akkasumatti keekiin oduu muramiin bulee. Sanummoo kan galgala lammataan urkaagee immoo. Guyyaa guutuu qotti oolee galgala lammataa muramee nyaatan. Guyyaa maaliif oole? Guyyaa nurraa deemuu dide gara akkataa jiru. Akkasanatti dhugaa qalliin gadiidha akkanatti wal fuune qallii kolfaatiin itti haasa'uun keenya uffata keenya siraatan itti naqee irraa jalaan itti naqee. Warqii bichaa naan binne garuu maalanii? Akkasanatti warqiin warqee birrii nan biteef gaafa sana. Birriin birqiidha moo? Caammaa nan bitee fi leezarii nan bitee. Qalliidha. Shaarbii meeqan bitee shaarbii tokkuma lama. Isa kanallee dhiisiiti akkanatti wal fuune nu baay'ees wajjin naasofnee dhugaa dubbachuu fi inni gaaf tokko na argee jira garuu goddanyaa isaarraa ani eenyu kan ta'e na argaa oola kan dhagaa oola ani hin beeku gaaf takkitti hin argee jechuudha. Gaaf tokko sana dhufee waan hojjedhu bakka hojjedhu sanatti dhufee erga inni baheen ta'innuma maaliif shakkee goddanyaa isaatu dhufe isa wajjin jirtaa miti gaaf sana kanattan isa biraa baheen waan fayyadaman sana fudhatanii bahee suuqii wayii deemee duuba baheen asii gadi ilaalee dukkaana gara galgalaatidha asii gadi ilaaleen akkanatti deema shaf fiigdaa yoo fiigdaa akkatti fiigaa deema gaaf tokkitti sana bichaa isa argee sanaan booda na argeera kaan oduus immoo gurbaa sanarraa dhagaamitiire isarraa silkii fudhatee inuma torbee tokko biyyaan torbee tokko asufnee dhee yaada. Torban lama guutaa silkiidha. Lakkee qidaamee beeknaan dideemti ani qidaamee hojjedha inni kana hamza ani mucaa jinaasuuf tanga. Eeshi haa ta'u torban lama iyyuu haa ta'u. Akka taasaa seetanii akkama kana jecha baate akkama dullaa natti fudhatu seetanii maaloo maayyaa biiftii maayii galbii maayii saambusaa maayii paastaa maayii mokoroni. ማይ ወተት አይደለም ሌላ ደግሞ ማይ ፓስታ ምንድነው ነርካባዴ ዱጋ ረቢ አካንትና ከደታበ ማይ ገልበቹን ማይ ሀቢብቲ የደና ከረታበ ከማ ሐሰተኒ ነከዳቴ ስልኪዳን ጥቅሽ ቶኮ መለያ ሱፍታ ከና እናሰን ሶር ዲቆ ቶኮ መለያ ነጅራ ሱፍታ የቹን suudhatte qalbii on dhaggeeffachaa taasifte. Qodaa hundumaa bitee guuteera biiffeen hin hafne qubsaatiin hin hafne algaan hin hafne haaduun hin hafne firaashiin hin hafne maammasaan hin hafne bishaan gadi shiddi beetee hattu qodaan hin hafne maayii habiibitti nan salphisiin maayii galbee akkana jaatu. Hin hafne anis qophaa'ee maayii galbee aanoo qophaa'ee jennaan immoo kana jala dhaggeeffadha. Ituundi bakka isin amma hin jenne dhugaa dubbadha. Ani makana jala my husband ani siin ta'u ani hin barbaadu ani kan biraan qaba ani hojjechuu siin jechaan turre. Kan biraan qaba. Jechuun kan biraatti hirmuu fajji jechaan turre kan biraan qaba. Soobdetan. Kan biraan qaba miti. Kana soobdetan. Kan biraatti ilaal sobuutu hin taane ani siif hin ta'u hin barbaadu ammoo hojjechuuf ani malee hirmuu irra hin jiru siin jechaan ba'a. Kan biraan qabaa kan jette. Kan biraan qabaa diingata afaan hin baga jiraatan baga ministiriin tunarra ba'a. Yaa osallee dhuguma kan biraan qabaa namni biraan gaafatee jira nama waan ta'eef. Yennaan yoo ta'es ganaa biyyatti galee hirmuufan malee fedhii kanaan qabu ergitee dhugaan dubbadha.
malee ani siin ta'u siin hin jenne. Iccitii si gidduu jirudha kan ani maaliin beeka anatti ni Ani siin ta'u hin barbaadu nan beektu ani siin beeku siin jechaan turreen. Hin jenne wayi. jettus Hin jenne. jettee Akkoo dhugaa baasteetu. Kanaafuu kanuma koottaate kaatu hin jaallatin. kanaafuu gurraachiif diimaa maal godhe? Gurraachi diiman eenyudha? Wal make. Eenyudha diiman? Diimaan mucaa keenya. Ani diimadha kan jenne jecha booda. Ana mos diima taree dhugaa dubbachuudhaaf. Lakkisanaaf otoo hin ta'in Mee asuma kootu mee asirra. diimaa kan jedhamu kana kan beeku. Ishi asirra asiqe. Kana Ishi asiqe. carqii kana diimaa. Tole asiqe mucaan ilaahee marriba asiqe. Asiqe. Akkasanitti Eenyutu diimatamee faradaa raawwatannee gaa'ela akkasittiin xumuranne fuunee. Waaqayyo nu gargaaree Aappii isa Waaqayyo nu baalantaayii kabajuu gargaaree dadhabne hin malee. milkoofne ergasii yeroo sun yeroo koroonadha yeroo wal fuunu sargii gochuun hin danda'amu nama shan darba wal fuudhuun hin danda'amu Yeroo akkasitti beeksisaa wal fuunee akka humna keenyatti isinillee viidiyoo millaa shidhanne immoo ganaa isinii waraabne. isin immoo gaafa wal fuutan akka eekeleetti akka Diggisee. baay'ee beeluutti Hoteela beluutti diggisee. qalabatii akkasii Beellada faan beellada harkisee. lafa ga'uu Wiigi as makiina ga'uu. akkasii warri jettan Stop. makiinaa muti dubbiin Lapheera. garaa lamaan abbaa lamaan Jaallattanii Abbaan lama wal jibbitanis jaallattan millaa jaalala. shidhanne deeyyuwani. Jaallattanii malee jibbitanii. ooyee ooyee Jettanii jedhanii walitti kisaaraarra wal hiitanii buusuun abbaa lama walitti dhiisanii borganuuf jedhu wal jala harkaa fixxanii warri daboo. kanaa miti namni jaalala walii garaadhaan dhugaadhaan yoo wal jaallattan bakka abbaan ta'e hooyee hooyee waan taphateef hooyee hooyee taphachuun qabdan akka humna keessanitti. Abbi baalantaayii moo maal jedhan tokko jira warri deersaaf niitii wal fuudhee waggaa isaanii kabajatan. Yoom kabajannare? Kanaafuu nu ganaa waggaan keenya Meeqaffaa dhufaadha dhugaa? Waggaa jaabe. waggaa jaaffaan dhufaa jira. Waggaa jaaffaan faasu gaafa naqoo. Kanaafuu Kanaafuu nu immoo waggaa 8tti waaqa nu gargaare lidati keenya hin kabajannaa. Yesuus waggaa Warri- 8 ganaa. Miti ka waggaa 2 tafeeti gana. Akkoo ganaa waggaa 8tti itti waggaa 2 kana ibsitu. Akka ammasitti Waggaa haala 8 kana mijeeffannee immoo mana illee keenyatti bitannee baanee mana kan biraa bitannee waan zanaa hundumtuu jennee kan keenya keessa teenye isinillee warri biyya alaa hartan dhuftanii caammaa qaa jirsannaa bitaa. haara qaaqaa maal mana hin jirtu Kan biraa addisiigaa. hin bita. Qaaqaayitu immoo waan guddaa sitti teessi. Akkana jechaa deemna qaqaa. Hori damee kanuma kattan kottee harri jiruudha. Wanta irra immoo qeeraa irratti yeroo aduu sitti dhiyaadhiisi. Kanaaf akkasii maaliifin waan baay'ee oduu akkasitti wal fuunee maaliif wal fuunee sanaaniti kan ergaa isinii ta'u. Dhuguma. Amma jetti ka ishiinis warra kootii kana gootu malee warra kootii akkasitti tuffistu malee. Ana miti. Aranya ishiin hin jennu. Amma hojjannee nama taanutti warra keetis warra keessa hin nannotte ishiinis. Ani garuu hin jaallanne hin naqnaa hin araarfanna maatii kee hin jedheen. Maazariin amma ammayyuu nu kadhatti kunuunsa biratti amma ammayyuu millashii si waama qottatte. Kanaafuu maal jechuun barbaada? Lakki warra kootu akkasi. Warra koo salphisi. Akkoo salphisi. Dhagaa bitta hoji. Miti. Hoolaa keessi. Warra keetii miti kan warra sin godhu. Warra abbaan lama warra taanan isin lama warra taanan borummoo maatiin warra ta'e sanarratti ijoo mul'ate waan tokkodha. Kanaafuu Addaayiti 20 yookiin 30 harkaa qaba ishii warratti dhaqanii kikir godhanii kan duraati kan 30 soosii achi amma beeloftee mana qulqulluutti maal godha? Namichi tokko biyya keenya dhiifamallee sinitti dheerechineerra intala isaa kadhatan namichi baay'ee qabeenya qaba. gabaabsi. Sargii yoo xiqqaate sargii qotee 5-4 qalaa jedha abbaa qabeenyatti suuqii guddaa qaba. Azaa maal godhe? Yaasai. Itti dabaleefit sargii amman diggisu jedhe hoteelatti waamet micoodha birri 40 kenneef yeroo san tureera 40 kenneef suuqii ittiin banadhu jedhe Indikki soodanii. hin diggisu Gooba siidha dhugaa bagadiisi. micoo isaati itti dabalee kan soddaasaa silaa fidee saalaa birri 40 manaa kaasee kenneef kaffalame faana jechuudha. suuqii ittiin banadhu jedhe Goosh. Akkana namni qalbii qabu dhugaa. micoo nama ammaatti hin kufne yeroo akkas namni akkas godhu hin jiru. Kanaaf waan baay'ee yeroo biraammoo Itti fufaa yoo jettanii waa'ee akkamitti. yoo sirriitti yoo sirriitti Laakiin maa gobasii ta'anii dhugaa qabaa gobatii ta'atan immoo waan baay'ee qabna mul'ata baay'ee qabna waan isin ishee hojiillee amma kana booda
yeroo biraan dubbadha waan nu ergachuu barbaadan amma qaaqii qaallittii jirra Addis Ababaa keessa jirra Shaggarsiitii jirra. Adaamaatti Bushooftutti Sabbataatti. Sabbataatti Walusotti Basmara isaarra jirra waan ta'eef Roomeedaatti. Roomeedatti Amma Amboo Giincitti Hambootti Baay'eedhaan nu ergachuu hin ergadha. dandeenya nu ergadhaa Yeroo. nuuf dawwalaadha eebbifamaa isin jaallanna Akkatti wal fuunee akkatti wal fuudha dhiisu yeroo waan biraa gahangashiniiti.